Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hordoftoota fi jaalatamtoota keenya kan garee ibsaa dhugaa Siraajul Yaqiin Jama'aa jalatti barnoota diin Islaamaa fudhachaa jirtan, nagaa fi rahmanni Rabbii bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu. Kan fagoos kan dhiyoo jirtanis hundumti keessanuu baga jiraattanii har'a geessan baga Rabbii walumaan warraan nu ga'e, Rabbiin jiraachisee irraan nu ga'e, amma saftee umrii keenya keessa barakaa Rabbiin nuuf haa kaa'u isin jennee obboleeyyan. Egaa jiraachuun caarraadha. Maaliif muuminni jiruu isaatirraa ni fayyadama. Nama duraan yakka waan hin taane hojjechaa jiru yoo ta'e illee yoo jiraate khayrii yakka san dhiisee irraa to'achuutu mala. Yommuu nama khayrii hojjetachaa jiru ta'e khayrii isaa san dabalachuu danda'a waan ta'eedhaaf mu'minni jireenyi isaa haala hundumattuu khayrii isaaf qaba. Warra jiruun isaanii khayrii qabduuf warra jiruu isaaniitirraa fayyadaman Rabbiin haa taasisuu jenna gaa obboleeyyan. Kanaaf egaa jiraannee har'a geenye barnoota diinii akkuma waliin fudhachaa as geenyetti har'allee egaa itti fufna. Barnoota keenya gaafii deebii torbaan sanbata guddaatiin kan isin biraan geenyudha. Kanaaf har'as immoo barnoota gaafii deebii kutaa 53ffaa qabannee isin dhufneeti kan jirru. Gara akka armaan gaditti kan isin dhiyaatu ta'a. Haala bareedaadhaan dhaggeeffadhaa. Barnoota bareedaadhaa bu'aa irraa buufadhaa isin jenna. Obboleewwan keenya barnoonni keenyarraa waa'ee seenaa ambiyoota jechaadha. Ambiyoota qissaa ambiyootaatti kan xiyyeeffatudha. Maaliif jennaan ambiyoonni seenaa isaanii baruun baay'ee nu fayyada. Namni kun ambiyaa jechuun dura bu'aa yookaan nama namni itti hidhatee adeemudha. Ergamtoota Rabbii jechuudha. Jarri kun seenaa jaraa keessatti waan Rabbiin jaraaf kennee jedhamee ilaallaa jechaadha. Mu'jizaa yookaan wantoota namni isaan dura dhaabbatu ergamaa Rabbii ta'uu isaanii kana warra mormaniif akka jarri ambiyaa ta'an yookaan Rabbiin jara erguu jaraadhaa waan dhugoomsu yookaan ragaa ergamaa ta'uu jaraadhaa waan mul'isu waan Rabbiin jaraaf kenne keessaa wantoota muraasa kan waliin ilaallu ta'a. Gaafiin deebiin keenyarraa kanatti akka xiyyeeffatu isin hubachiisuu barbaadetanii gara gaafichaatti dabarra. Gaafiin tokkoffaa ambiyoota keessaa kan bishaan dhagaa keessaa bahee eenyu jedha. Agartanii dhagaadhuma kana keessaa bishaan Rabbiin baaseef. Maaliif mu'jizaa yookaan gaafii waan ummanni isaadhaa itti amanuu didanii yookaan immoo gaafii kana gaafatan jechaadha Rabbiin dhagaa keessaa bishaan baaseef. Deebiin isaa kan dhagaa keessaa bishaan baheef Nabiyullaahi Muusaadha alayhi salaam. Nabi Muusaan dhagaa keessaa bishaan laga yookaan madda 12 Rabbiin baaseef jechaadha Nabiyullaahi Muusaadha. Ulee isaaniitiin dhaanii gaafa jedhan dhagaa keessaa bishaan 12 bahee fi bishaan 12 kun saboota ummata Israa'eloota muluu isaaniitiif inni tokko tokkoon isaatitti ganda gandaan akka biyya naannootitti kan fayyadamaa turanidha jechuudha. Kana Nabiyullaahi Muusaan bishaan dhagaa keessaa bu'uun mu'jizaa isaaniirraa isa tokkodha. Gaafiin lammaffaa ambiyoota keessaa kan maaddiin biddeenaa waliin samiidhaa bu'eef eenyu jedha. Maaddii jechuun safii yookaan taala yookaan maaddii jedhama waan irratti wayii nyaatamu jechaadha. Isa sanaatu biddeenaa waliin samiidhaa bu'eef. Kanas gaafii uummanni ambiyacha gaafatanidha. Harma osoo laalluu nuti wanta nuti irraa nyaannu biddeen nuti nyaannu waan irratti nyaatamu wajjin samiidhaa nu bu'uu qaba yoo dhugumaan ergamaa Rabbii taate jennaan Rabbiin akkasumatti samiidhaa buuseef. Ambiyaan biddeen samiirraa bu'eef kun eenyudha? Deebiin isaa Nabiyullaahi Iisaadha alayhi salaam. Nabiyullaahi Iisaan kan biddeen samiidhaa isaaniif bu'ee isaanidha jechuudha. Allahumma anzil alaynaa maa'idatan minas samaa'i jedhanii kan kadhatan isaanidha. Yaa Rabbi samiidhaa maa'iddaa yookaan maaddii biddeena qabu nu buusi jennaan Rabbiin akkasitti buusee fi uummanni isaadhaa kan achi durallee dhiddee qaban sababa wanni sun bu'eef warri itti amanee nyaate dhukkuba sanirraa fayyanii jechaadha. Gaafiin sadaffaa ambiyoota keessaa kan dhakaan gaala dhaleef eenyu jedha. Egaa kunis dhakaa keessaa gaalli nu bu'uu qaba jedhanii gaafii uummanni isaa yoo dhugumaan ambiyaa taate gaafii kunoo dhagaa kana keessaa mee hammatti gaalli nuuf haa ba'u jedhanii gaafii waan dhiyeessaniif nabiyyichi sunis yeroo amma sanatti Rabbiin isaaf ta'ee Rabbii isaa kadhatee jennaan dhagaan gaala dhalee fi dhagaa san keessaa gaalli ba'ee fixe. Nabiyyiin kun eenyu jedha. Deebiin isaa Nabi Saalihi alayhi salaam. Nabiyullaahi Saalih dhagaan egaa isaaniif ba'ee mu'jizaa isaaniitirraa isa beekamaadha jechaadha. Dhagaa sana keessaa erga gaalli ba'eef booda gaala sana uummanni bishaan taraa guyyaa tokko fayyadamu isinis guyyaa tokko fayyadamti bishaan sana dhuguu keessatti akka gaala kana hin tuqne Nabiyullaahi Saalih dhorke uummanni sun garuu dhorkaa isaa fudhachuu hin dandeenye waan mormii isaa qabaniif gaala sana ajjeesuu danda'anii eegas booda balaan illee kan isaanitti bu'e orma Nabiyullaahi Saalih jechaadha. Gaafiin afuraffaa ambiyoota keessaa kan quba harkaa keessaa bishaan burqeef yookaan maddeef eenyu jedha.
egaa mu'jizaa yookaan dandeettii ambiyaa isaaniitiif ragaa yookaan dhugummaa ergamummaa isaaniidhaa kan mul'isudha kun. Isaan keessaa kan harka keessaa quba harka isaa keessaa bishaan maddeeftu jira. Mee inni kunoo nabiyullaahi nabi kamiidha jedha nabiyyi keessaa isaan kamiidha jedha. Deebiin isaa nabiyullaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabi Muhammad kan harka quba harka isaanii keessaa bishaan maddeef saabotaaf jecha dhagaa maddeef saabota 70 ol kan irraa wadda'atanii dhuganii kufanidha. Kun seenaa yookaan mu'jizaa nabi Muhammad keessaa isa beekamaadha. Gaaffiin shanaffaa ambiyoota keessaa mu'jizaa rabbiin isaaf kenne irraa du'aa fayyisaa kan ture eenyu jedha. Egaa rabbiin dandeettiin kan isaati. Kanaafuu du'ee kana rabbiin ambiyacha saniif itti amanamummaa yookaan ummanni nabiyyiin kun nabiyyi rabbiiti ergamaa rabbiiti ta'uu isaadha akka amananiif dandeettii kana rabbiin isaaf godhee dandeettiin kan isaati rabbiin egaa nama jaallateef waan fedhe ta'a. Kanaafuu mu'jizaa isaatirraa rabbiin akka inni du'aa fayyisu isaaf godheeti kan ture ambiyaa keessaa isa tokko. Kanaafuu inni kun eenyu jedha. Deebiin isaa nabiyullaahi Isaa alayhi salaam. Nabiyullaahi Isaan du'aallee fayyisaa kan turan jechaadha mu'jizaa isaaniitirraa. Gaaffiin jaaffaa aqli qabeessa namaa kan jedhame nama kan jedha. Aqli qabeessa namaa kan jedhamee dubbatame nama akkamiiti jedha. Deebiin isaa nama waan du'a booda isa fayyadu dalagatudha. Egaa aqli qabeessa jechuun jedhan ergamaan rabbii nama jiruun har'aa gabaabduu waan ta'eef jiruun akhiraa immoo dheeraa dhuma hin qabne waan ta'eef jiruu akhiraa san gaafa du'ee gama akhiraadhaa deeme waan isa fayyadu nama hojjeteetu aqli qabeessa namaa jedhama jedha. Gaaffiin torbaffaa ambiyoota keessaa kan ibiddatti darbamee ibiddi gubuu dide eenyu jedha. Egaa kuffaaronni yookaan aduwwiin qabanii gara ibiddaadhaatti kan darban ibiddi immoo gubuu kan dideetu jira. Innis immoo nabiyyi kamii jedha. Deebiin isaa nabiyullaahi Ibraahim alayhi salaam. Nabi Ibraahim akkuma beekamu egaa qoraan waggaa tokko funaanamee isaanitti jechaadha gubamuu isaaniitiif qoraan waggaa tokko funaanamee ture. Qoraan sunillee ibidda isaan gubutti yeroo darbame allaattillee samaa irra darbuu kan dadhabdeedha. Nabiyullaahi Ibraahim ibidda san keessatti gaafa darbaman ibiddi akka hin gubne rabbiin isaaniif godhe yaa naaru kuunii barda wasalaaman alaa Ibraahim jedhee seenaa Ibraahim keessatti ibiddi gubuu dhabuun innis beekamaadha. Gaaffiif deebiin irraa qabanne isin ibiddaanne kana fakkaata. Torbaan kan biraatii walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.